eessuma koo yookiin immoo obboleessa haadha kootu na gudeede. Ani sumaaf malee farda gurraacha gamarra kaachisanii farda gurraacha gamarra kaachisanii. Ani sumaaf malee osoo wal beenyu wal nu wallaalchisanii osoo wal beenyu wal nu wallaalchisanii. Ani maqaan kiyyaa Tiin jedhama. Kanan dhaladheetti guddadhe Shawaa Bahaa Aanaa Boosat magaala xiqqoo Araddaa jedhamtu keessatti. Barumsa kiyyallee naannoo sanatti hanga kutaa 4 qofaatti baradheera. Maatiin koo qotee bulaa fi daldala horiin beekamu. Naannoo keenyatti tikseen waan hin argamneef maatii kiyyaaf hoolota tiksaa dabareedhaan barnoota koo barachaan guddadhe. Haala kanaan guyyaa tokko ganama barii sa'a 12tti ka'een hoolota koo yaaseen eegaan otoo jiruu aduun natti baha. Akkuma durii kiyyaa aduu sana jalaa miliquuf jecha gaaddisa barbaadeen halaalatti hoolota kiyya ilaalaa eeggachuu nan jalqaba. Tikseen otoo maatiin hin ga'iin dura kaatee gara tikee isheetti deemti mitiire homaa nyaata nyaadheeru hin qabu. Naannoo sa'aatii 6 yeroo ta'u aduu fi beelli waliin natti hammaatee hirribni xiqqoo na qabee muka jala rafa. Yeroo sana kutaa 4ffaa kan hin baradhu yeroo ta'u umriin koo immoo waggaa 12. Hirriba kiyya quufeen naannoo toora sa'a 8 yeroon dammaqu hoolota koo fuuldura yeroon ilaalu argachuu nan dadhabe. Oliif gadi fiigeenis muraasa yeroon argadhu muraasa yookiin immoo hoolota 5 maddiitii nan dhaba. Yoon hoolonni badde jedheen gara manaatti galee abbaan kiyya na ajjeesa. Barbaacha ganda keessa oliif gadi jooraa otoo hin jiruu aduun natti dhihee. Yoon gale abbaan koo waan na ajjeesuuf naannoo sanaa fira kan qabnu obboleessa haadha koon deeme. Balballi isaa furtuu waan hin qabneef harkaan achi dhiibamee maseenama. Haati kiyya dhalootaan warra bachoodha. Maqaan bakka dhaloota ishee beekti malee deemtees hin beektu. Abbaan ishee gootaa fi nama baay'ee hamaa waan tureef haati ishee isaa fi obboleessa ishee yookiin immoo eessuma koo kana fudhattee jalaa baddee naannoo kana jiraachuu jalqabde. Erga jabaatanii boodas harmeen ishee dhukkubsattee ni boqotti. Maarreegaa naannoo kanaa firrina ni qabu obboleessa haadha koodha mitiire natti galgaloofnaan itti goreen mana isaa banadheen abbaan kiyya yoo dhufellee akka nan argineef itillee afadheen siree jala ciise. Guyyaa guutuu nyaata waan hin nyaanneef dadhabeen hirribni na qaba. Obboleessi haadha koo kun halkan qixxee naannoo sa'a 5:00 machaansaa gatandaraa jechoota garaagaraa dubbachaa mana banatee seene. Hirriban jiru keessaa wareeree nan dammaqe. Hoolaan na jalaa baddee abbaa koo dhokadheen as akkan jiru nitti hime. Yeroo kanatti rafii rakkoon qabu erga naan jedhee booda ofiillee rafee halkan toora sa'a 6 fi daqiiqaa 45 yeroo ta'u bakkan ciisu dhufee anarra ciise. Homas jalaa ba'uu hin dandeenye. Dirqiidhaan eessumni koo na gudeede. Halkan sana guutuu akka garaasaa anatti taphate. Erga kana otoon boo'uu lafti ni bariite. Okkolaa kukkufaa gadi ba'us deemeen yoo warra kootti ni madde haatii fi abbaan koo silumaayyuu waliin galanii. Obboleessa keetu mucaa koo gudeede jedhee eeboodhaan waraanuu ni danda'a. Yaajamaa namatti ni madduun dhabe. Gara mana eessuma kootti ol deebi'een kiisii isaa keessaa qarshii 45 fudheen gara daandii konkolaataatti ol hin bahe. Ani sumaaf malee maraatoonii kaachii asnoo qofaa maraatoonii kaachii asnoo qofaa. Ani sumaaf malee ollaa fakkaatee nuti hin seeni qofaa ollaa fakkaatee nuti hin seeni qofaa. Ganama barii toora sa'a 1 yeroo ta'u konkolaataan magaalaa Finfinnee eessa deemtaa jedhee na gaafate. Anis eessa deemtuu jedheen isaaniin gaafadhe. Yeroo kana isaanis magaalaa Finfinnee deemaa jirraa jedhanii yeroo natti dubbatan yaabbadheen konkolaataa kanaan hin deeme. Magaalaa Finfinnee maqaan malee fira kan jedhamullee bakka sanaan qabnu. Buufata konkolaataa kan markaatoo naannoo laga Hareetti bu'een oliin ilaala gadin ilaala bitaa mirgas jennaan naman beekun dhabe. Erga kana mana kiristaanaa qulqulluu Istifaanos argeen itti goree taa'e. Otuun taa'ee boohuu natti galgalaa'e. Dhagaa marran taa'erra achumarran bulee. Erga kanaa bari'ee otuu nyaata nyaatiin guyyaa 2 halkan 2 bulee. Carraan qabu boo'uudhaatii mana kiristaanaa sana keessa taa'een otoo boo'u ganama naannoo sa'a 1tti jaartiin wayii gara kootti goruun maal taatee yaa mucaa koo maaliif boossaa jettee na gaafatte. Anis rakkoon irra ga'ee tokko lamaanitti ni madde. Waantan ta'eef
afuran baafadhe. Erga kanaatii gara mana isheetti na fudhattee galtee nyaata naaf kennitee uffata koo narraa baastee kan ijoollee ishee naaf kennitee qaama kiyyallee naaf dhiqxee homaa rakkoon qabu hin yaadda'inii nama barbaadeen mana namaa si galchaa barnoota keellee otoo barattuu hojjechaa jiraachuu dandeessa naan jette. Akkuma naan jettes nama naaf barbaaddee argitee guyyaa hojjechaa galgala barachuun eegalee. Haa ta'u garuu hojjedheen baatii 3 yeroon guutuu baay'ee na dhukkubee hojjechuu dadhabeen bakkan kufee na kaasanii mana yaalaa na geessanii. Daa'ima baatii 3tu gadameessa koo keessa jira. Obboleessa haadha kootu eessuma koo mucaan inni dhalchu obboleessa kan naaf ta'utu daa'ima narra godhate. Iyyee maraadheen amma dafaa narraa baasaa jedheen ofirraa daa'ima sana baasee. Haala kanaan mana maatii kanaa waggaa 3 jiraadhe. Afaan Amaariffaa barreessuus dubbisuus dubbachuus nan bare. Erga kanaa isaan biraa baheen hojii paarkingii bakkee keessa dalaguu nan jalqabe. Manas qofaa kiyyatti nan kireeffadhe. Kanaan otoo hin jiru waggaa 3 oliif irraa kanan fagaadhe. Ija ishee otoo argiin kanan ture harmee koo nan yaade. Dhokadhees deemee ilaaluu nan fedhe. Yeroon balbala mana keenyaa ga'u mucaan ta'e tokko gadi natti bahee akka na beekuu fi harmeen kiyya mana akkan jire natti hime. Baay'ee gaddeen baduu kiyya dhaga'ee waan jiruuf maaliif akkan badellee na gaafate. Anillee daqiiqaa muraasa dhaabbadheen ergan itti himee booda magaalaa Finfinnee bakka hin jirurree barreessee kenneefiin tarii abbaan kiyya yoo natti dhufe na ajjeesa jedhee waan hin sodaadheef deebi'een magaalaa Finfinnee galee. Hojii kiyya duraas ittiin fufee. Mucaan mana keenyaa gadi bahee na dubbise sun baatii 6 booda magaalaa Finfinnee bakka ani jiru dhufe. Haadhaa fi abbaa isaa dhalatee mayyuu hin beeku. Erga ani badee namatu mana keenya fidee galcheera. Anis ofitti fudheen dargaggoota hojii guyyaa hojjetan mooraa ani galu keessa galanii wal barsiiseen innis hojii jalqabe. Nama naannoo tokko waan taaneef walitti dhufeenyi keenyi warra kaan irra ni caala. Booddee irratti anis jaalladheen innis na jaallatee otuma mooraa sana keessa jirru mana tokko keessa waliin jiraachuu jalqabne. Amalli isaa, dubbiin afaansaa, waa hundisaa nama baay'ee namatti toludha. Guyyaa tokko waliin jiraannee walitti buunee hin beeknu. Galgala barnoota koorraa yeroon deebi'u yoo dura koo gale nyaata hojjetee buna danfisee na eega. Anillee isa gammachiisuuf nan yaala. Haala kanaan wal dandeenyee waggaa 4 erga waliin jiraannee booda jireenyi hin jiraadhu seenaan dabarse dhiphina sammuu koof waan gumaacheef tarii nan tasgabbaa jedheen amantaa kiyyan jijjiire. Erga kanaa garuu abbaa manaa koo waliin jiraachuun baay'ee natti ulfaate. Dhuguma na jaallatte yoo ta'e amantaa kee gara kan kootti jijjiiradhu jedheen gaafadheeni. Haa ta'uutii garuu deebii kana naaf qoode. Akkan si jaalladhu atumtuu ni beekta. Haa ta'uutii garuu yoo dandeenye akkuma duraa keenyaa wal dandeenyee amantaa garaagaraan waliin jiraanna malee an amantaa koo gara keettiin jijjiiradhu naan jedhe. Erga kanaanis kana taanaan waliin hin jiraannu jedhe. Jaalalaan otoo wal jaallannu lapheen keenya dhugaa otoo walitti boo'uu walirraa gargar baanee mooraama walitti dabalamne keessatti walirraa adda baanee mana garaagaraa kireeffanne. Erga kanaa bahasaa fi galma saalaalee jireenya biyya lafaa kana jiraachuun waan natti ulfaateef paaspoortii baafadheen gara biyya ambaatti imala koon taasise. Har'allee jaalala dhugaa jaalala qananiin jaalladha. Maalaa godhu haalatu isarraa gargar na baase. Jireenya biyya ormaa kanas jiraachuu jalqabeen waggaa 3 fi baatii 7 yeroon guutuu dargaggoo tokko waliin wal jaallannee qubeelaa yookiin immoo niikaas waliin ni hidhanna. Waliin taanee mana bareedaa warqee ta'e ijaarranne. Qabeenya dabalataas waliin ni qabna. Haa ta'uutii garuu dur yeroo na jaallatu daqiiqaan naaf bilbilee hojii akka ittiin hojjedhu kan na dhabsiisu. Har'a garuu yeroo ammaa kana torbeettillee si'a takkaa naaf hin bilbilu. Atis akka nama kaanii naganteette yoo ta'e ni kaanarraa kaasii jedhee yeroon gaafadhu lakkii ani sin gannee jedhee na didaa. Yeroon bilbilu akka na jalaa kaasuuf yeroon barreessu akka naaf deebisuuf jaarsummaa si'a hedduutti baheera. Haa ta'uutii garuu dirtaamaafillee hafuura koo nan dhaggeeffatu. Ergan biyya ambaa dhufee yeroo ammaa kanatti waggaa 8 guuteera. Maallaqa kan jedhamu kan baatii malee homaallee
of harkaa hin qabu. Abbaan manaan koo nan dhufaa akka hiriyoota koo bultii ho'aa daa'ima horadheen jiraachuu nan barbaada yoon jedhu achuma taa'ii maallaqa dalagii as dhuftee maal naaf buusuu fi jedhee natti dubbata. Otuu narratti hin beekiin dhokseen galuu barbaada. Yoon dubbadhe guyyaa kana yoonan dhufan jedhe na jalaa bada jedheen sodaadhe. Sababiinsaa inni dhalootaan biyya Jimmaa waan ta'eef ani immoo fira Jimmaas hin qabu. Magaalaa Jimmaas deemeen beeku. Mee hiriyoonni koo nama kana maal godhinaan jettu. Anumatu ofii sassobachaa maallaqa koo harka duwwaa hafuurra kadhachaa jira malee inni homaa tokko nan barbaadu. Mee hiriyoonni koo maal gochuu akka hin qabu yaada keessan naaf qodaa. Jireenya dhaatii baay'ee na dhiphise. Hirriba na dhowwee. Dafqi koo waggaa amma kanaa lafatti baduuf jedhaatii otuun waan tokko sin jalaan ta'in yaada keessaniin na gorfadha. Ana obboleettii keessan aayitii biyya Ambaarraa ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24. Nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa irraallee xalayaa baay'ee nama gaddisiisu obboleettiin keenyi aayitii biyya Ambaarraa nuuf ergite siniif dubbiseen hin ka'a. Akkasin irraa barattanii hubannoo cimaa irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleettiin keenya yeroo ammaa kana rakkoo keessa waan jirtuuf maal gochuu akka qabdu yaada keessaniin deeggaraa bira dhaabbadhaa jecha qophiin guyyaa irraaf siniif qabadheen dhiyaadhellee kanuma fakkaatti. Hanga yoonaatti na dhaggeeffachaa waan turtaniitiif guddaa galatoomaa. Laayikii fi sheer gochuun illee na deeggaraa jecha namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaallaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u siniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabskiraayib gochuun maatii keenya erga taatanii booda xalayaa jaallaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 937 38 65 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun si waliin kanan ture ani gammachiista shoomeedha. Qophii gara biraatiin guyyaa borii hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii siniif nawwaa horaa bulaa. Ani sumaaf malee farda gurraacha gamarra kaachisanii farda gurraacha gamarra kaachisanii.